Gama tawbaa, gama Rabbii keetii deebite, waan ajaa'iba Rabbii gaaf nashaaxan jirre si dhufa, mirqaana duraan hin qabne qabaata tawba irratti. Tawbadhu, bakka dhibbaraa dhibbatti ganaa ittiin deebitu deem, tawbadhu siin shayxaan. Shayxaan abeek yoo fedhe. Nafsiyyaan ta'e ni muramte waan takka takka irraa. Maal jaaniin san? Nashatul istighfaar takka ammoo gartee jaalalli ati Rabbii wajjin qabdu, hidhaan ati Rabbii wajjin qabdu torban san torbaan ajaa'ibaa ta'a fakkeenyaaf. Hamilee ajaa'ibaa keessa seenteeti Rabbitti cittee tawba gatteessati. Tawbaa kana hoo jettee takka, lama, sadi tawbattee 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 eessa geessee osuma deemtu indiyuu as booda yoom badii balleeyse, yoom badii tanatti deebi, an kiristaanaa ofiin jetta. Wanni kana takkaas hin mudanne, an indiyuum kiristaanaa ofiin jetta lafumaa kaatee jecha. Yoom badii tanatti deebi'e, an indiyuum kiristaanaa taakka. Lammaffaa, yoom badii tanatti deebi'e, an namaa miti ofiin jetta, an maalii miti ofiin jetta. Wanni kana takkaas hin mudanne, an hin ta'u bannee yoo badii tanatti deebi'e akkas jettaa bara yeroo takka takka. Maalirraa beektaa? Kun hundi jaalala Rabbiif qabdurraa, hamilee Rabbitti deebi'uu qabdurraa, hamilee dilii san dhiisuudhaaf, haala haraam irraa fagaachuudhaaf qabdurraa ati. Yeroo itti cittee Rabbitti citte booda shayxanni gama lamaan ilma namaa seena jedhan. Shayxanni gama lamaan ilma namaa seena guyyaa akkanaa kana. Gaafa ati osoon qama'in mirqaantee si arge, bakkuma lama si dhawuu barbaada. Lakkaamaa goonni ilma namaa ni beeka beektaa shayxanni. Maaliif jennaan, يجري من الإنسان مجرى الدم jaan beektaa. Shayxanni qaama ilma namaa kana keessa akka dhiigni qaama keenya keessa maxxanee hidda keenya keessa deemutti inni nu keessa deemee nu beekaa beeka. Maal nu godhare? Waa lamaan nu seena. Wanni lameen san takkaffaa nu bira dhufeetitti bar imaana ati qabdu, لا إله إلا الله. Sheekotii asatti teessu tana hawaa sheekotan sodaattuudha bar. Namni akka keetitti haqa dubbatu bar hin jiru. Namni akka keetitti dhugaarra jiru bar hin jiru. Ati bar haqa malee waan biraan beektu hin jedhu. Wamantaan dhufee si afaan kaa'ee jecha. San booda waatu qalbii kee keessatti uumamu eegala, guruura waan jaan takka. Ifitti boonuu waan jaan takka, ifiin boonuu. Ifiin boontee if ol fufuudhu ta'a gartee. Ifii kanaaf bakka guddaa kan nama dilii dalaguu gartee, uuyi, akkamii namni dilii kanaa tana dilaawu hin qaanfatu? Inni akkamitti ilmi namaa muuziqaa dhaggeeffata hin qaanfatu? Yaaqii qaanfachuu dhabuudhaafi miti, dongoree dhaggeeffataa jira namni. Istiizaa nama goota booda deebitee jecha, hanjama nama goota. Akkamitti atiin kun isaa ol jirta, namni kun hundi sii gad jira, top level ati sii galee akkana nama kana tuffatte jecha fi gaditti. Hogga salaatul jamaa'aa kana namaa hojii dheeyxee salaattu, warri mana salaatu kaafira faa si fakkaatanii ajjeesuu faa feetaa dheeyxee yoo Rabbi sii mijjeesse jechuudha. Tokkoffaa karaa kanaan sheexan nama seena. Karaa kanaan oofee oofee oofeetitti level addaa keessa si naqee, ati malee muslimni hin jiru, ati malee sodaataan Rabbi hin jiru, namni biraa hundi munaafiqa, wanti namni biraa hundi jiru kufrii si fakkaatti. Tana keessa seente tun badde jecha takka. Ati bakka san geenyaan ati namticha dilii keessatti laaqqataa jiru si turra hamaadhaa beeki. Namichi dilii keessa laaqqataa jiru san dilii keessa jiraa if beeka. Deebi'uun isaanii mala gama Rabbii isaa. Ati garuu sadarkaa tanarra geenyaan deebi'uun kan kee hin jiru. Yoo Rabbumaan rahmata sii godhe malee, إلا من رحم الله. Ati Rabbi irraa fagoo jirtaa beeki. Rabbitti dhiyoon jiratti beekta. Nama hundarra si Rabbii wajjin jiratti beekta. Rabbi irraa namni akka keetii fagoo immoo hin jiru yeroo san. Maaliif jennaan, اتكلت على نفسك خلاص, ofirratti hirkatteeti. Dandeettii Rabbii osoo hin taane dandeettii fi irratti hirkatteeti. Beekumsa keetii irratti hirkatte. Jabeenya keetii irratti hirkatte. Imaana keetii irratti hirkatte jecha hoggas. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين jaanii bar mu'minni warra Rabbitti amane, yaa Rabbi ofirratti nan hirkachiisin jedhaniiti Rabbi kadhatan jecha. Takka. Gama lammaffaadhaa yoo gama kanaan si dadhabee, si dhiibuu dadhabee, atiin kun imaanni kee duraanuu lallaafaa ta'e, akkam si godha beeytaa? Si bira dhufee suuta je'ee silaalee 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 akkam si godha beeytaa? Akka ati warri jireenyi nu harkaa wal dhaheef maal maal jettanii yaada kannachaa jirtan hundi dhaggeeffadhaa, waa xiqqoo qofa na obsa, waa xiqqoo daqiiqaa 20 ga'u wanti naa hafe. Hangana keessatti isinirraa fixa waan jiru hunda, furmaata waan jiruu keessan isinii tolchuu jecha. Amma namtichi sheexanni kun maal si godha lammaffaa? Aboo, namtichi kun eega as gahee as bira naa dabruu dide shuuf. Namichi kun gama duraa sanitti deeffadha siin jedha, sii imaanaan guutamee torban takka guutuu Rabbi malee waan biraa quban qabne kana, torban lammaffaadhaa dhufee akka ati dilii duraa san, dilii irraa sodaattu san, dilii san farshoo dhuguu ta'uu mala, dilii san muuziqaa caqasuu ta'uu mala, dilii san zinaa dalaguu ta'uu mala, dilii san waan biraa ta'uu mala, dilii hedduu jira gaa, gosa diliidhaa sanitti fuudhee dhiibee achi si deebisa. Gaafa ati deebitu immoo haga dursan daran daangaa si dabarsaa beeki, akka ati dilii san keessatti bargaanfattee teessisu godha. Laala abbaa kiyya, tottolfadhu taa isin amanni keeti. Hogga dilii san fixxe booda fitti rifatta. Dura hogga dilii san dalagde booda fitti rifattaati. Eega fi rifatte booda maal siin jaa beektaa? Dhufee, Haa, ati munaafiqa barsiin, ati laa hin shakkin, hin shakkin, ati munaafiqa qulqullu. Wanni itti munaafiqa ta'uu kee beektuun Rabbiif kakattee, baay'ilama Rabbiif seentee kaatee deebitee diri deebiteeti. Namni akka keetii munaafiqa ni jira siin jaa. Ayata Qur'aanaatirraa tokko jira. Kan yeroo hedduu inni mataa keetirra oofuu fedhu jecha. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. Kayyoo jira ayani Rabbi. Warri silaa amanee kafaree amanee kafaree. Ayata kana fideetiti warri kanaa kun tawbaan isaanii hin qeebalamtuu Rabbiin jee jira. Atis tawbaan ta'e hin qeebalamtuu, munaafiqa ati, jallaadha ati, kaafira siin jaa yoo fedhe. Achi booda ati firrifatta. Gama Rabbii keetii deebitee tawbaa godhachuurra maaltu irra si dhiyaata? Tawbarraa abdii murattee dilii keessa jirtu san, zinaa itti jirtu san, tawbaa waan jedhanirraa ija cufattee zinaa san itti fufuu qofa sii mijjaawa jechuudha akka keetitti. Dhugaa jirtu immoo siif himaas dhaggeeffadhu. Dhugaa jirtu lafa sii kaaya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabrichi isaa dilii irraa tawbannaan ni qeebalaan. Gabrichi kun osoo kakatee ittiin deebi'u jedhee kakatee balleessellee ni qeebalaaf Rabbiin. Qalbumaan haa ta'u immoo wanni inni tawbatuun san dura tawbachuudhaaf waa sadii nama feesisa. Takkaffaan dilii san guutuu guututti irraa dhaabbatu takka. Yeroo tawbatu san dilii san guutuu guututti irraa dhaabbattee as booda ittiin deebi'uu qalbii teetiin murteeffattee, ittiin deebi'aa qalbiin shakkaati mila murteeffattee ittiin deebi'u jettee. Sadaffaa immoo waan dabare irratti sheenooyinaan ati kalas ta'uu waan ta'e guutu. Achi booda diluma sanii yoo deebite, diluma sanitti illee yoo deebite, ta'uu kan kee kan jalqabaa san guutuudhaan shakkin. Ta'uu kee kan duraa san guutuudha. Ta'uu gartee waan takka waan gartee isarra dabartee dogongoruun hin malle miti laa, tawbattee kaatee dogongoruun kee numa malaa beekee ilma namaatiiti. Hatta bakka tanarratti gartee warra badii balleeysee ka'ee tawbatee, ammaas lamada badii balleeysee tawbatee, sadaffaa tawbaa tawbachuu qaanfatee, aboo Rabbittiin hanjamu jira isa jee if qaanfatu warra akkasiitu jira beeke. Namni hedduun badii tanatti eegan deebi'ee booda yoon tawbaa godhe Rabbittiin hanjamu jira isa. Ati Rabbittiin hanjamin, hogguu shantammaa gama Rabbi deddeebi'aa ooltaa miti siin jedhan. Dhaggeeffadhaa, sirritti dhaggeeffadhaa. Ibnu Taymiyaa, Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa maal jaa beektan? Dubbii tana wajji wal qabsiisee jecha. ولو تاب العبد ثم عاد إلى الذنب قبل الله توبته الأولى جي. Osoo gabrichi tokko dilii takka hojjetee, namni tokko zinaa keessa bu'ee, namni tokko dhugaatii farshoo keessa bu'ee, dilii tana keessa eega bu'ee booda tawbate, yaa Rabbi naa dhiisi, arra booda ittiin deebi'uu je'ee dhibbarraa dhibbatti irraa murate, eega irraa muratee tawbatee booda guyya lamaa sadii booda farshoo sanitti deebi'e. Xiqqoo bulee torban takka booda, torban 2 booda farshoo sanitti deebi'e. Torban 2 3 booda muuziqaa caqasu sanitti deebi'e. Torban 2 3 booda jinjanaa sanitti deebi'e. Torban 2 3 booda waan sanitti deebi'e. Takka ammoo guyya 2 3 booda, takka guyyuma san yeroo muraasa booda, daqiiqaa sa'aa takka booda, sa'a 2 booda waan sanitti deebi'e. Akkam jee beeytaa? قبل الله توبته الأولى jee. Tawbaa isaa kan jalqabaa san Rabbiin numa qeebalaaf gabricha Rabbii kanaaf qabadhu. Obboleessa kiyya, tawbaan ati jalqaba irratti namaa wajjin haasa'utti hin jirtu, Rabbii wajjin haasa'u jirta ati. Rabbii wajjin walitti hidhatu jirta ati. Diliin ati Rabbii fi si jidduu jirtu tawba irratti gabaabbatti jecha. Gaafaniin tawbadha jettee Rabbi dura dheeyxee gatteessee tawbatte, waan achi duraatirraa irraa tawbatte san achi boodan shakkin Rabbi bira jirti abadan ta Rabbi biraa haqamte. Osoo boruu galmee keetirratti illee dhufte sirraa haqeetiin jiraa sii dhufa malee dilii kanaa qabdaan siif hin dhuftu beeki. Rabbi maaliif jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra silaa amanee ka'ee tawbatuu hudiisii, قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف je, wanni isaan dabarsan hundinuu isaaniif araaramaa je. So kanaaf wanni dabare faayilli isaa cufamee jira je. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyyaan wanni dabre faayilli isaa guutuun cufamee je. ثم إن عاد استحق العقوبة. Yoommoo diluma sanitti deebi'e ammas, شوف, namichi kun zinaa dheengadda hojjeteetiti irraa tawbatee dhibbarraa dhibbatti qulqullaawee gama Rabbii isaa deebi'ee, farshoo dhuge san akka ganaan dhuynetti Rabbitti himatee irraa deebi'e. Achi booda shayxanni dogongorsiisee dilii tanatti lamada deebi'e. Achi booda maal godha je'e? Yeroo itti deebi'e kana استحق العقوبة, qixaaxamuudhaan malee jee Rabbi biratti. Tamiif? Dilii lammaffaatti deebi'e. Ta duraatii mita, duraa irraanfatamte jenne. Faayilli Rabbii cufame, خلاص, faayilli Rabbii dhumee jira beek, galmeen isaa Rabbi biraa dhumtee jirta duraa san. Ka lammaffaadhaa ka arra dilaaye kanaafi Rabbi biratti qixaaxamuudhaaf malee jee. شوف, dhaggeeffadhu, gala gurra as qabii dhaggeeffadhu. Adeera kiyya, warri gartee jiruun natti ulfaateechaa jirtan sirri caqasa. Eega dilii tana dilaawee booda tawbatee ka'ee, tawbaa san Rabbiin eegarraa qeebalee booda dilii tanumatti oggola mada deebi'e. Dilii lamadaa tanatu irra jira jennee minita duraa san irraanfatamte jennee bar, Rabbi biraan haqamte jennee bar, ta lamadaa tanatu jira jenne. Tanummaan lamadaa tunuu فإن تاب تاب الله عليه je Sheekul Islaam Ibnu Taymiyyaan. Tanuma lammaffaadhaa taballeeyse tanaahu yoo gama Rabbii isaa deebi'ee yaa Rabbii kiyyaa naa araarami je'e, تاب الله عليه, Rabbiin isaaf araarama kanuma lammaffaa kanaahu. شوف, duba namtichi kun sadaffaas deebi'ee guyya 3 4 booda ammaas farshoo sanit deebi'e. Eeta sadaffaa sanis deebi'ee yoo ta'u bate galmeen Rabbii banaadha, Rabbiin ni araaramaa fi dhumte. Afuraffaatti deebi'e, shanaffaa maatti hin deebine yoo fedhe, Rabbi biraan hulaan Rabbii banaadha. Rabbi biraan hulaan Rabbii bana yeroo hunda. Hidiloy ta'e baga diloyte, obboleessa kiyya, ilma namaatiif diloyte ati. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Cufti ilmaan namaa ni dilaawa, cufti namaa ni dilaawa jechuun bar sheekii shariif itti beeki. Namni garii gariin namni ustaazaan dilaawu, namni sheekaa hin dilaawu, namni maarreecha. Yaa akhii, sahaabaan rasuula rabbi dilaawa baate. Warri uumaa caccaalaadha jaame sun dilaawa bee. Sahaabaan rasuula ridwaanullahi alayhim jamii'an dilaawa bahan. Ilmi namaa cufti ni dilaawa. Diliin teenya walaa dhabdu malee namuu diluma jirraa beeki. Hogga dilayte booda immoo wanni sirra jiru maali? Gama rabbii dhuftee tawbatu. San booda Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyyaan maal je'e laata? ولا يجوز للمسلم إذا تاب ثم عاد أن يصر je'e. Namni muslimaa tokko hogga badii balleeyse booda, شوف, hogga badii balleeysee tawbaa tawbatee gama rabbii isaa deebi'e booda dilii san gubbatti cichee tawbaa dhiisuun isarraa hin malle je. Abadan irraan eeggamu nama muslimaa tana. Namni muslimaa badii balleeysitee mi'ee irraa tawbattee mi'ee, خلاص, irraa gabaabbadhu, khayrii carraaqqadhu. Ammaas dogongorteechi keessa buute, dafii deebi, dafii deebi. Galgala hoggara fuu deemtu hunda faayila kee cuftu malee rafina deeroo. Halkan rafuudhaa deemtu hunda faayila kee cuftee, tawbaa kee godhattee, rabbii wajjiin nagee uummattee raftu malee rafin abaddan. Wannummaan nagee si dhoorke heddumina diliiti adeero. Wanni hirriba si dhoorke salaasa tartiibaan salaatuu dadhabne kana, heddumina dilii keenyaa, badii teenya heddumina siiti jecha. Haguma ammaas tawbarraa fagaannu rabbirraa fagaataa jirraa jala sarariitii beeki. San booda maal je'e? بل يتوب ولو عاد في اليوم 100 مرة. Osoonii fi dilii silaa dalagaa jiru tana, farshoo silaa dhugaa jiru tana, badii silaa dalagaa jiru tana guyyaatti yeroo 100tti deebi'ee dalageehis irrumaa tawbata jedhe. Balleessitee mi'ee, deebi'ii tawbadhu, خلاص. لعل الله يقبل منك هذه التوبة، يعني توبة dhumaa tana rabbi sii qeebalee tawbaa irraa goolabbiidha rabbi sii godhuutu mala jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, laal, wanni isiniin jedhu kanaan qabxii tana.